ብዙዎች ቤተ ክርስቲያንን አይተናታል ይላሉ፣ ግን አውቋትም። ሊቁ ቅዱስ ያሬድ እንደሚለን ሰዎች ከቤተ ክርስቲያን ጋር ያለን ግንኙነት በሶስት ይከፈላል፤ ማየት፣ ማወቅና መውደድ። እንድናያት፣ እንድናውቃትና ከልብ እንድንወዳት ደግሞ ይሄም አንዱ አማራጭ ነው። ሁሌም እንድናገለግላችሁ ብትወዱ የዩቲዩብ ቻናላችንን ሰብስክራይብ፣ ላይክ ያድርጉ። መልካም ቆይታ። ማን ክርስቲያና ዋንተራ ወጥመራ ሲርናፊ ሂክ እጪቲ ቀቡን ራወት ማሌ ዋንበሬዴፍ ዮካን አከፈቴዳን ካራወቱሚቲ ዋንተራ ወጥቱ ተቆፍ አከሚን አከራወቱ ሲርነቱምቴ ማሊፍ አከራወቱስ ሂከላቴ እጪቲ ሰሚ ወጅን ወልሲምሲስቴ ራወት ሐርከፉን አከምጅርቱ ከበጀምቶታ ሆርዶፍቶታ ሰገንታ ኬኛ ቆፒ ኬኛ ራቲን ሜሻ ቁልቁላው ማን ክርስቲያና ኬኝ ኢትፈየደምቱ ኬሳ ቶኮ ከንተ ዋአ ጽዋ ዮኪን ጦፎፊ ስርና ኢትፈየደመሳ ቀበኒ ያኒ ራቲ አንገቱ ብሮ ቆፒ ኬኛት ኑወሊን ቱራን አፈራ ኬኛ ሜሻሌ ቁልቁላው ኬሳ ቶክ ጽዋ ዮኪን ጦፎን ጦፎን ሜሻ ሂካ ጉዳ ቀቡፊ እጪት የዱ ይፈባሱዳ ካናኒስ ማን ክርስቲያና ኩሳ እጪት ተውሽ ካንት ሙልሱዳ ዘበሰማያት ኢታባነ ቲኦ ወስተመንቶ እጋ አኩመ በከሙ ማን ክርስቲያና ኦርቶዶክስ ተዋህዶ ኢትዮጵያ ወንጌለ ሴና ፋኒን ለለብዱኒ አለት ወንጌለ ሴኒ በረፈማን አመንቶታ ሴቲን ጌሱኒ አለት ደበለታን እጭቲውወን ኢማ ሉቡ እጭቲውወን ኢማ ፈይሱ ጎፍታ ኬኛ ኢየሱስ ክርስቶስ በርሲሱዳፍ ለለቡዳፍ ካናን ኡሊት በርሲስቴ ዱበቴ ለለብዴ በርሲቴ እንቁፍቱ አንቴዳፍ ሼሲንጋው አንቴዳፊ ማነሼ ኬሰት ተጃጅለ ሼኬሰት ሜሻሌ ቁልቁላኦ ፈየደማቱ ወንጌለ ለለብዴቹ ሜሻሌ ቁልቁላኦ ከነረቲ ፈየደምቴቱ እጭቲረቲ ቦጭቴ እጭቲረቲ ሆጀቴቱ አካ ሐወቹ ደንደውቲ አካ ኤርጋ ደበርሱ ደንደውቲ በርሲስቲ ማንኒኩን ማንኒ ክርስቲያናኩን አካ ዱበተሙ كان وانجيلا ولين انجيني كان وانجيلا هن للبني وسو انتين وانجيلا للب دي قوفو دب ديتو ميشالي قل قلاو هجت دوبسا هجتتو سغلي ميد اغو اني اتيني فارفتمون اولتي اجتيران اغوغ ديچورا غوفتان كيني ييسوس كريستوسي كان نوف راواتي نوف جيچا كانتو ارغي جتي اجتيوان هدو ولتي قب ديتو ሜሻሌ ቁልቁላው ዳን ኤርጋ ደበርሲቴቹ አኮማከ ኬሳ ተኩ ጽዋር ጽዋዮ ካኒ ጦፎኒ ማነ ቁልቁሉማ ኬኛ ኬሳቲ ማነ ክርስቲያና ኬኛ ኬሳቲ በከ ኦላናን ከንከነሙፍ ሜሻ ሚደጎ ሚደግነ ሰከንፎኒ ቱንታይ ሚደግነ አፉራ ቀቡ ኬሶ ስሪት ዮባረን ዮ ኬሶ ሰስሪት ጭቲሳ ሁበተኒ
gooftaan keenya Iyyesuus Kiristoos oolmaan nuuf oole meeshaa tokkoon kanarraallee beekuu danda'ama. Xoofoon kan hojjetamu warqeerraa yookaan meetiirraa yookaan ammoo naasii fi sibiilarraa ta'uu danda'a. Meeshaalee kanneen irraa hojjetamuunsaa gatii isaa ibsuuf yookaan mi'a akka ta'u taasisuuf osoo hin taane icciitii waan qabuufidha. Tsuwwaani warqee irraa hojjetama. Icciitii isaa guddaa waan ta'eef warqee irraa hojjetama. Meetii irraa hojjetama. Naasa irraa hojjetama. Sibiila irraa hojjetama. Hundinuu icciitii ofii ofiisaa qaba jechuudha. Haala kanaan hojjetameetu mana qulqullummaa kanatti eebbifamee tajaajila irra oola. Meeshaan qulqullaa'u mana kiristaanaa keessa jiru hundinuu garuu yoo kana fayyadamnee nuuf gaarummaa qabaa kanatu kanarra fooyyee qabaa meeshaan isaa maateriyaalli isaa jedhameetu hin ta'inii kamtu iccitii sirrii qabachuu danda'aadhaan iyyuu gala. Yommuu nuti mana kana keessatti dungoo ibsinu xuwaafii qabsiisnu ifa isaatu kan kaanirra guddaadha jedhamee osoo hin ta'inii iccitii isaatu kan kaanirra guddaadha. Iccitii ifummaa waaqayyoo iccitii ifummaa qulqullootaa. Agarsiisa jedhameetu kan itti fayyadamnu jechuudha. Tsuwwaan akkuma sana. Tsuwwaan haala kanaan warqee irraa hojjetamee, haala kanaan naasa irraa hojjetamee, haala kanaan meetii irraa hojjetamee dhufu kun iccitii guddaa qaba jechuudha. Icciitiin isaa maalidhaa? Gooftaan keenya Iyyesuus Kiristoos yommuu inni fannifamu namni naannoo sana jiru yommuu leenjiin isa waraanu ergamoonni waaqayyoo dhiiga isaa xoofoodhaan tsuwwaadhaan fuudhanii sana dagachuu hin qabnu waan ta'eef manni qulqulleettiin kun xoofoo ergamoonni dhiiga waaqayyoo ittiin fuudhan sanaan dhiiga gooftaa keenya Iyyesuus Kiristoos bataskaanni keenya manni kiristaanaa kun xoofoodhaan nuuf dhiyeessiti jechuudha. Xoofoon meeshaa ittiin dhiigni gooftaa keenya qoricha keenya Iyyesuus Kiristoos laatamu ta'us dabalataanis fakkeenyummaa guddaa kan qabudha. Takkaawu xoofoon qulqulleettii maaramiidhaan fakkeeffameetu qulqulleettii maaramiin akka iseen ergamaan waaqayyoo dhufee kunoo sirraa ilmi waaqayyoo waaqayyoota kan ta'e waaqayyo biyya kana fayyisu sirraa argamaa yommuu isaan akka jecha kee naaf ta'uu jettee ofitti fudhattee foon isheerraa foon lubbuu isheerraa lubbuu hirmaatee gooftaan keenya Iyyesuus Kiristoos dhufee fooniif dhiiga isaa nuuf laate waan ta'eef. Dhiigni inni ittiin fayyisu jedhee nuuf laate qulqulleettii maaramiirraa hirame qulqulleettii maaramiirraa argate waan ta'eedhaaf xoofoo kanaaf fakkeeffamte jechuudha. Xoofoon fakkeenyummaansaa qulqulleettii maaramiifi. Isarraa daaqoniin suni dhiiga gooftaa keenya Iyyesuus Kiristoos dhiiga fayyinaa fayyina lubbuu ittiin argannu sana ittiin nuuf laata waan ta'eedhaaf kanaan fakkeeffama jechuudha tsuwwaan yookaan immoo xoofoon. Kote wasibu waleka sabhati la alam. Akka sirna mana kiristaanaa ortodoksi tawaahidoo Itoophiyaatti dhiignii fi foon gooftaa keenya qoricha keenya Iyyesuus Kiristoos amantootaaf kennamuuf yeroo dhiyaatu leemaatii fi xoofoodhaan yoo ta'u foon dhiyaate lubaan dhiigni dhiyaate ammoo daaqoniidhaan laatama. Akkuma jedhame foonii fi dhiigni gooftaa keenya Iyyesuus Kiristoos icciitiiwwan hangafoota mana kiristaanaa keessatti beekaman keessaa isa tokkodha. Iccitii ulfaataadha jechuudha. Icciitiidha yommuu jennu lakkii itti hin bu'amuudhaaf utuu hin ta'in ulfina isaa kabaja isaa agarsiisuudhaaf icciitiidha jenna. Waan dhoksamu jiraatee osoo hin ta'in yookaan immoo wanti haguugamu jiraatee osoo hin ta'in ulfina gooftaan keenya Iyyesuus Kiristoos fooniif dhiiga isaan ganuuf laachuutti nu jaallatu sana ibsuudhaaf jecha haala kanaan keenya. Akkuma mana kiristaanaa keenyattis amannutti raajii Isaayyaas boqonnaa 6 lakkoofsa 6 irratti Isaayyaasiin raajichi gooftaan keenya waaqayyo yommuu inni ergama laatee fi isa ergu sodaa qaba ture akkamittiinan dubbadha.
akkamittani ergaan kee ulfaataa dha ergaa kee akkamittani biyya waliin ga'uu danda'a anoo nan sodaadha maan dandee dubbadha yemmuu inni jedhu ergaan isaa qaqqabe jira ture raajii isaayyaas boqonnaa jaha lakkoofsa jaha irratti maal jedha suuraa fi ergamoota waaqayyoo keessaa tokko dhufe inni dhufeetu ibidda aarsaadhaaf dhiyaate ibidda aarsaa waaqayyootiif dhiyaate irraa giimii tokko yookaan immoo abidda boba'aa jiru irraa tokko fuudhe guxatiidhaan yookaan immoo qabduu sibiilaatiin fuudheetu hidhii kootti naaf buusee hidhii koo ittiin naaf tuttuqe jedha yemmuu inni hidhii koo sana naaf tuqu akkas ammaan booda jabina argatta si tuqeera waan ta'eef abiddi kuni. Ammaan booda dubbachuu dandeessa ammaan booda fayyite ammaan booda ati jabaadha naan jedheetu ibsee jira jechuudha ofiisaatiif sanaan booda raajichi Isaayyaas humna horate jechuudha maaliifi giimiin sun isa tuqeera waan ta'eedhaaf giimiin sun immoo maaliin qabame guxatii yookaan immoo sibiila qabdoo sibiilaatiin qabameetu iyyuu haala sanaan raawwatame ilaa manni kiristaanaa kun egaa. Iccitii tokko moofaa jettee gachaa iccitii tokko haaraa jettee haaraa hundeessaa hin jirtu sanatuyyuu akka gaadidduutti yemmuu darbu fakkeenyummaadhaan yemmuu darbu kan dhugaa kan ta'e immoo bakka bu'ee jira jechuudha mana kana keessatti haala sanaan waan ergamaan waaqayyoon illee harkaan qabu isaaf hin malle sana harkaan qabu hin qabnu waan ta'eedhaaf nuti dhiiga gooftaa keenya Iyyesuus kiristoos irfa masqaliidhaan. Diyaaqoniin irfa masqaliidhaan jechuun harkaan itti bu'uu hin danda'u jechuudha. Dhiiga waaqayyooti waan ta'eedhaaf tuqamuu hin danda'u waan ta'eedhaaf tokkittii qulqulleettii maaramiitu gadameessatti baatteen alatti isatti bu'uun hin danda'amu kan ta'e kana diyaaqoniin kun gadi ba'ee meeshaa qulqullaa'oo irfa masqal yookaan immoo akka biyya alaatti akka bakkeetti kan fal'aana jennu maankaa jennu miti jechuudha. Iccitii ofiisaa qaba waan ta'eedhaaf isaan qabee osoo ittiin tuqinii namaan gaha jechuudha. Maal namaan gaa dhiiga fayyina bara baraa sana namaan gaa inni illee itti bu'u tajaajiltoonni illee itti bu'u hin qabanu kun iccitummaan samaa inni kan raajii Isaayyaas irratti ka'ame kan suuraafiin sun yookaan immoo ergamaan waaqayyoo sun osoo harkaan ittiin bu'in sibiilaan qabee guxatiidhaan qabee Isaayyaasiin ittiin fayyise Isaayyaasiin ittiin dammaqsee jabina akka inni horatu ittiin taasise sanaaf fakkeenya ta'eetu tsuwwaa sana keessaa arfa masqaliidhaan. Kennamaa jechuudha namoota fayyuu malan namoota fayyuu qabanuuf haala kanaan iccitiin darba jechuudha irfa masqaliinii fi tsuwwaan sun meeshaa wal fakkaatu irraa hojjetamee wal simee qophaa'etu iyyuu gooftaan keenya Iyyesuus kiristoos dhiigni nuun laate sun ittiin kennama dhiigni suni tsuwwaa keessaa kan inni waraabamus immoo akkuma inni guyyaa kamisaa sana dabarseef laattu jedhu tsuwwaadhaan dhiyeessee kunoo kun dhiiga kooti jedhee tsuwwaa irraa isaaniif kenne manni kiristaanaa kunoo kun dhiiga isaati jetteetu iyyuu tsuwwaa sana keessaa xoofoo sana keessaa dhiiga isaa amantoota qophaa'anii gaabbii raawwatanii dhiyaataniif laatti dhiigni gooftaa keenya qoricha keenya Iyyesuus kiristoos amantootaaf yeroo kennamu daaqoniin dhiiga xoofoodhaan dhiyaate sana irfa masqaliidhaan waraabuun amantootaaf laata kunis sababa malee miti. Foon gooftaa keenya Iyyesuus kiristoos lubaan yommuu kennu daaqoniin. Dhaan immoo dhiigni isaa kan inni laatamu yookaan immoo tsuwwaa sana kan qabatu diyaaqonii kan ta'uu danda'eedhaa fi akkuma sila jenne dhiigni gooftaa keenya Iyyesuus kiristoos kan inni waraabame yookaan immoo jalqaba kan inni cinaacha isaarraa yemmuu inni dhiigni isaa bahu kan waraabe ergamoota waaqayyoo waan ta'aniidhaa fi
fakkeenyummaan ergamaa Waaqayyoo sira raajii isaayyaas irratti argine immoo kan inni dhufu eenyuuf jechuudha? Diyaaqonichaa fi waan ta'eedhaaf diyaaqonii kanatu iyyuu dhiiga gooftaa keenya Yesuus Kiristoosii namaaf laata. Akkuma foonsaa luboonni laatanu dhiiga isaa immoo ergamoonni Waaqayyoo kan isaan kennanuuf iccitiinsaa kanaafidha jechuudha. Gama kan biraatiin immoo akkuma sila kaasne tsuwwaan fakkeenyummaan isaa qulqulleettii maaramiidhaa fi waan ta'eedhaaf tsuwwaa sana keessaa dhiigni bahu gooftaan keenya Yesuus Kiristoos kan inni argame qulqulleettii maaramiirraa akka ta'e ergaansaa yookaan labsiinsaa yookaan lallabni isaa immoo kan inni dhufe karaa ergamaa qulqulluu Gabreelii waan ta'eedhaaf dhiigni sun kan inni argame qulqulleettii maaramiirraati. Ergaa kana lallaba kana immoo kan dabarse ergamaa Waaqayyooti. Ergamaa Gabreelidha waan ta'eedhaaf fakkeenyummaan qulqulluu Gabreeliitiif kan wal simu immoo diyaaqonicha waan ta'eedhaaf dhiiga isaa kan laatu diyaaqonii ta'a jechuudha. ስጋሆ ቅዱስ ወእም ደሞ ክቡር ለክርስቶስ Egaa gitni isaanii diyaaqonoonni kan isaanii tajaajiluma keessatti iyyuu akka ergamtootaatti ilaalamu. Kan ergamaa fi ariifatanu jedhamaniitu moggaafamu yookaan waa'amu mana kana keessatti. Tokkoffaa ergichi kan hin dhufe karaa ergamaati jenneerra. Ergamaa Waaqayyootiin dhufe waan ta'eedhaaf ergaan kun immoo karaa ergamootaa kan dhufe sun fakkeenyummaan isaanii diyaaqonotaaf waan ta'eef diyaaqonotatu iyyuu akka ergamaatti tajaajilu mana qulqullummaa kana keessatti. Kan isaan tajaajilanu tajaajila ergamaa bakka bu'aniitu. Gama kan biraatiin immoo yommuu hojii duuka bootaa keessas maal maalis keessa ilaallu hojiiwwan ariifachiisoo ariifannaa barbaadan hojiiwwan tajaajila lallabaa cinatti waliin deemuu qabanu hedduun isaanii diyaaqonotaaniidha kan isaan raawwatamaa turan. Kanneen diyaaqononni torban yommuu mudamanullee. Tajaajila saffisiisuudhaaf filatamani waan ta'eef tajaajila saffisiisuudhaaf akka qulqullicha Isxifaanos diyaaqonichaafaa amma kan bakka bu'anii fakkeenyummaa isaatiin inni dursaa ta'ee Isxifaanos warri kaan immoo ergamoota ta'anii kan tajaajilan diyaaqonota waan ta'aniidhaa fi dubbiiwwan tajaajila saffinaa hunda keessatti ergamoota Waaqayyoo tajaajila. Ergamoonni Waaqayyoo kun immoo amma mana qulqullummaa keessatti ta'anii kan tajaajilan diyaaqonotadha waan ta'eedhaaf isaaniin wal sima jechuudha. Diyaaqoniin tokko tsuwwaa yookaan xoofoo yeroo qabatutti callisee akka feeteedhaan kan qabatee socho'u osoo hin taane qabannaa tsuwwaatiif sirna eegamuu qabu eegeeti. Egaa dhugaadha wangeelota hunda keessatti seenaa gooftaan keenya Iyyesuus Kiristoos nuuf fayyisuu fi keessa dabarse keessatti dhibeewwan dhukkubbiiwwan gooftaa keenya Iyyesuus Kiristoos raawwate keessatti taateewwan mudatan jiru turani. Yommuun dhiiga isaa foonsaa nuuf laachuu fi adeemu keessa fakkeenya kaasuudhaa fi wangeela Luqaas boqonnaa 22 lakkoofsa 65 irratti gooftaa keenya Iyyesuus Kiristoos Yihudootni isa reebaa turaniiru. Isarra gidiraa hedduu qaqqabsiisaniiru. Keessa ba'aniitti qoosu turani. Kabalanii eenyusti kabalee yommuu isaan jedhanu garuu ija isaa hidhanii turani huccuudhaan moofaadhaan ija isaa hidhaniitu akka inni ija foonii kanaan hin laalletti isa dhorkaniitu kabalu turani itti tufanii eenyusti itti tufe mee raajii dubbadhu ati ilma Waaqayyooti ofiin jettaa jedhaniitti qoosaa turan jechuudha. Eenyuun amma immoo si kabalee jedhu kabalanii garuu maal godhan ija isaa hidhanii jiru kan addunyaa kana guutuu. Arguu danda'u kan addunyaa guutuu jiraachisuus dabarsuu danda'u ta'ee osoo jiru isaan harka galee nuuf jecha jechuudha. Dadhabina isaa osoo hin ta'in raawwachuu dadhabuu isaa osoo hin ta'in osoo hunda raawwachuu danda'u nuuf jecha dhufe waan ta'eedhaaf yommuu isaan kabalan yommuu isaan itti tufanu hundayyuu obsee hundayyuu keessa darbee akeekni isaa kaayyoon isaa nuuf fannifamee du'ee du'a mo'atee nuuf fayyisuudha waan ta'eedhaaf
kana kesa tasgabbiin aan darbee ture jechuudha. Mataa gadii qabee ija isaa huccuudhaan hidhanii turan. Agartanii amma maal yaadachiisuu barbaaddi manni kiristaanaa Ortodoksii Tewaahidoo Itoophiyaa jechuudha. Dhiiga isaa yommuu fudhatanu isiniif jechaa akkasitti ija isaa hidhanii huccuu moofaadhaan ija isaa marsanii hidhaniitu itti qoosaa turanii kabalaa turanii. Isiniif hanga dhiiga kennutti kan kenninni irratti tufamaa ture waan jiru sana agarsiisuudhaaf tsuwwaa dhiigni isaa yookaan xoofoo dhiigni isaa ittiin nuuf laatamu nuuf kennamu sana fakkeenyummaa huccuu sanaatiin haguugdi jechuudha. Ulfina dhiiga isaatiif jecha huccuu sanaan yommuu haguugdu huccuun sun garuu fakkeenyummaansaa yommuu sana ida. Gooftaa keenya Yesuus Kiristoos akkasitti ija isaa huccuudhaan hidhanii turanii waan jiru agarsiisuudhaaf tsuwwaa sanarratti huccuu nuuf himama jechuudha. Iccitii lammaffaa inni qabu tsuwwaa kana qulqulleettii maaramiidhaan fakkeessinee jirra. Tsuwwaadhaan ishee fakkeessinee dhiigni nuuf laatamu dhiigni fayyinaa nuuf laatamu immoo dhiiga gooftaa keenya Yesuus Kiristoos waan ta'eedhaaf akkuma sana tsuwwaan sun qulqullummaa kan qabdu qulqulleettii qulqullootaa olii taatte giiftii keenya maaramiidhaan kan fakkeeffamu tsuwwaan kun harka fooniitiin qabamuu hin malu. Harka qulqullina hin qabneen harka namummaatiin foon namummaatiin qabamuu hin qabu waan ta'eedhaaf. Haa tajaajilu illee malee manicha keessa dhaabbatu illee malee sirna qulqullinaa irratti hirmaatu illee malee daaqoniin bakka sana dhaabbatu sunis anis nama dhawoo anis hireen qabu kannaaf laatame kan akka fedhaaf jaalala waaqayyootti dhiifama isaatiin as dhaabbadhe malee tsuwwaa kana tuquu hin qabu. Tsuwwaan kun fakkeenyummaansaa qulqulleettii maaramiidhaaf waan ta'eef tsuwwaa kana keessammoo dhiiga gooftaa kootiitu jira waan ta'eedhaaf anoo harka kanaan qabuu hin qabu harka foonii kootiin tuquu hin qabu. Kan jedhu irraa kan ka'e abbootiin keenya sirna isaa keessatti tsuwwaan sun lakkiyoo uffannaa uffachuu qabaa ulfina argachuu qabaa uffanni immoo mallattoo ulfinaatii waan ta'eedhaaf haala kanaan huccuun sun iccitii inni duraan qabu iccitii inni isaan ija isaa ittiin maraniin alatti illee iccitii kabajaa fi ulfina tsuwwaa sana yookaan xoofoo sana qabdurraa kan ta'e manni kiristaanaa harkaan kallattiidhaan daaqonni sun tuquurra uffannaa miidhaginaa sana itti uffistee jirti jechuudha. Tsuwwaan meeshaalee qulqullaa'oo mana kiristaanaa keessatti tajaajila irra oolan keessaa tokko ta'ee tajaajilli isaas bu'uura waaqeffannaa keessaa tokko kan ta'e sirna dhiyeessa aarsaa kunis aarsaa dhugaa dhiiga Kiristoos laachuu irratti kan hojiirra ooludha. Kanaaf akka salphaatti kan ilaallamu miti jechuudha. Egaa akka walii galaatti tsuwwaan dhugaa dubbachuuf taanaan mana kiristaanaa keessatti meeshaa bakkeetti callumannee abbaanillee itti fayyadamu miti. Takkoffaa yommuu as galu eebbifamee abbootii keenyaan kabaja addaa argateetu iyyuu meeshaa qulqullaa'oo keessatti ida'ama. Lammaffaa meeshaan kun akkuma jenne meeshaa qulqullaa'oo dhaabbannoo ijaajjoo maqaamee irraa kaasee tsinaatsilee ittiin faarfannu irraa kaasee meeshaaleen qulqullaa'oo hundinuu iccitii qabu. Kan tsuwwaa kanaa garuu iccitiin isaa hangafadha. Iccitiin isaa hangafa kan ta'u maali? Kallattiidhumaan iccitii isaa hangafa iccitii foonummaa iccitii fooniif dhiiga nuuf laachuu gooftaa keenya Iyyesuus Kiristoos. Iccitiiwwan fayyina iccitiiwwan araaraa keessaa iccitii inni guddaan. Cuuphaadha. Iccitii inni guddaan fooniif dhiiga gooftaa Yesuus Kiristoos fudhachuu qurbaana waan ta'eef iccitii qurbaanaatu iyyuu ittiin milkeeffama. Iccitii qurbaanaatu ittiin raawwatama waan ta'eef tsuwwaan akka koottis akka mana kiristaanaa kanattis bakka olaanaan kan laatamuuf akkuma jenne kan harkaan illee tuquun sodaachisu kan harkaan illee tuquu hin malamne dhiigni gooftaa keenya Yesuus Kiristoos cinaacha isaarraa ergamoota waaqayyootiin uraa eliyaan ittiin waraabame sana waan ta'eedhaaf tsuwwaan as keessattis ulfina addaa qaba. Keessoon isaa immoo iccitii guddaadhaan kan guutame qulqulleettii maaramiidhaaf kabajanu laannu tsuwwaa sanaaf laannachuudha. Fakkeenyummaan isaa achii dhufe waan ta'eef akkuma ishee irraa gooftaa keenya Yesuus Kiristoos fayyina keenyaaf arganne tsuwwaa sana keenya keessaa fayyina keenyaaf qophoofne jechuudha. Abbaan barbaade deemee hiriiree keessa dhaabbatee qinee maaliitii yookaan maaliitii dhaabbateef osoo hin ta'in qophaa'ee gaabbii raawwatee qannoon isaa xumurate kan itti adeemee fuuldura dhaabbatu waan ta'eef tsuwwaan icciitiinsa guddaa fi hangafadha. Kabajamtoota daawwattoota sagantaa keenyaa qophii keenya waa'ee tsuwwaa yookaan xoofoo fi akkaataa itti fayyadamasaa sirna eegamuu qabu har'aaf qabannee dhiyaanne kanumaan xumurree jira. Torban sirna mana kiristaanaa keenyaan qophii biraa qabannee dhiyaanna waaqayyo gooftaan nama torbanii nu haa taasisu jenna nagaa ta'a. Eeeh.
አቤቱ ሕዝብህን አድን ርስትንም ባርክ። አቤቱ ሕዝብህን አድን ርስትንም ባርክ። አቤቱ ሕዝብህን አድን ርስትንም ባርክ። ጠብቃቸው እስከ ዘላለሙ ከፍ ከፍ አድርጋቸው። በአንድ ልጅ በጌታችንና በአምላካችን በመድኃኒታችን በኢየሱስ ክርስቶስ በክቡር ደሙ ያዋጅሃት ቤዛም ይሆንካት ቅድስት ቤተ ክርስቲያን ጠብቃት። ንጹሕ ለሆነ ወገን ማደራትህን ዘንድ ተጠራሃት። በዚህች ቅድስት ቤተ ክርስቲያን መጥታችሁ ተሰብስባችሁ የጸለያችሁ የጌታችን የአምላካችን የመድኃኒታችን የኢየሱስ ክርስቶስን ቅዱስ ሥጋውና ክቡር ደሙን የተቀበላችሁ ሥጋ መለኮት ስለሚባል ሥጋው የሕግና የሥራ ደም ስለሚሆን ደሙ የአሸናፊ የእግዚአብሔር ልጅ በድንጋሌና በድንጋሌ ሥጋ ትምት የምትሆን የማርያም ልጅ ኢየሱስ ክርስቶስ ባለፈው ይቅር ይበላችሁ በሚመጣውም ይጠብቃችሁ እኔንም እናንተንም ለመንግሥተ ሰማያት የበቃና የተዘጋጀን ያደርግ ዘንድ 12 ጊዜ እግዚኦ መሐረነ ክርስቶስ እንበል።